بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa daawwattoota TV Hamilton bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbi isin bira haa jiraatu isin jechaa, kutaan keessa jirru kuni kutaa 11ffaati. Kutaa 11ffaa kana keessatti wanni dubbachuu deemnu haqa abbaan warraa haadha warraa irraa qabu laaluu deemna. Inshaa Allah haati warraatiis obsaan akka nu afattu yoo Rabbi je, inshaa Allah kutaan itti aanu haqasiiti duba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wanni jaarsaa fi jaartii haqa isa akka isaan qabaatan gooyiseef jiruu fi jireenyi isaanii, jireenyi isaan lachuutu akka tolee deemuuf, akka gartee jiruun tun wasaasaadha takkaa'uu sillama gama lachuutiin akka isaan qabanii deeman taasisuudhaaf, isaan lachuutu haqa isaanii, jaartiin akka jaartiidhaaf haqa guutu, jaartiilleen akka jaarsaaf haqa gootu, haqa isaa guuttu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dirqama walii isaaniif kenne duuba. Akkuma wanni biraatilleen haqa qabdutti jaarsa jaartiilleen haqa qaban. لذا سماه الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز ميثاقا غليظا. Gartee wa'ada guddaa takka kaniif isaan lamaan qaban isaanii jidduutti godhe. وجعل بين الزوجين مودة ورحمة. Akkasumallee jaarsa jaartii tana isaan lamaan jidduutti maal kaayee? Jaalalaa fi rahmata kaayee duba. ووضع من الحلول العملية. Akkuma rahmataa fi jaalala kaayee sanitti haala jiruuf jireenyaa keessatti illee akka isaan yoonii fi haqa walii guutan, wal danda'e, wal jiraatan, wal dadhabanillee akka isaan nagayaan adeemanillee dubbatee jira duba. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam haqa isaanii keessaa illee akka dubbatetti, حقوق الزوج على الزوجة، haqni jaartiin jaarsarraa qabdu keessaa irra guddaan بعد حق الله سبحانه وتعالى، eega Rabbiiti haqni gartee jaarsi jaartiirraa qabu akkana jedhu dubbate duba. Silaanii fi namni namaa sujuduu taate, hadiisa أخرجه أحمد والنسائي وصححه الألباني، حديث الألباني صحيح godhe keessatti, silaanii fi لا يصلح لبشر، namni tokko namaa sujuduun hin ta'u, hin barbaachisu. ولكن ammoo silaa namni namaa sujuduu taate, لبشر أن يسجد لبشر لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Silaa namni namaa sujuuduun hayyamame, jaartiin akka jaarsaa sujuuddu ajajaa jira Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Kun hundi maaliifi? من عظم حقه عليها، haqa gartee haqni isaa, haqni jaarsaa, haqni abbaa warraa guddaa ta'urraayi odoonii fi namni namaa sujuuduun hayyamame ani jaartiin akka jaarsaa sujuudduun haqa agartee dirqama godha jira Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Rabbi سبحانه وتعالى maaliifi haqa kana qabaachuu qaba? Maaliifi namni kun jaarsi jaartii irratti haqa qabaachuu qaba? Takkaffaa irratti haqni jaarsaa jaartii irratti hedduu guddaadha. Rabbiin dubbatee, الرجال قوامون على النساء. جعل الله القوامة للرجل. Jabeenya humnaa, jabeenya aqlii dubartiirra Rabbi سبحانه وتعالى dhiira yookaan abbaa manaa isaan irra caalchise. وبما أنفقوا من أموالهم. Akkasitti illee mallee horii keessatti illee waan kadhatan keessatti illee Rabbi سبحانه وتعالى jaarsa caalchise duuba. Kanaaf Rabbi سبحانه وتعالى haqa isaan qaban keessaa, haqa jaarsi qabu keessaa, طاعة الزوج والقيام بحقوقه. Jaartiin, haati warraa abbaa warraa qaalii isaa godhuudha. Qaalii isaa godhuudha. Haqa طاعة الزوج, qaalii jaarsaa godhuun, والقيام بحقوقه, haqa isaatiin dhaabbachuun, يقدم على طاعة الوالدين والقيام بحقوقهما. Haqa haadhaa fi abbaan namarraa qaban dura durfamee haqa abbaa warraa namarraa qabutu durfama duba. Laal, silaa Rabbi سبحانه وتعالى haqa haadhaa fi abbaa ifitti aansee, aboona gabbaraa natti illee wata kallee hin qindeessina, وبالوالدين إحسانا ja Rabbi سبحانه وتعالى, haadhaa fi abbatti tola oolaadhaa jedhuba. ولكن haqni jaarsaa haqa haadhaa fi abbaa duratti illee ni durfamaa je Imaamu Ahmad رحمه الله تعالى. ولهذا قال إمام أحمد في امرأة لها زوج وأم مريضة. Intalli takka dhuftee jaarsa qabdu, Imaamu Ahmad رحمه الله تعالى itti dhuftee maal jetteen? Ummaatiin dhukkubaa, ani isaa osoo hayyama irraan fudhatin deemee gaafachuun hin danda'aayi. Jaarsi kiyya immoo xaa'atu zawjihaa awjab alayha min ummihaa jira. Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Ummaa tiyya ni dhukkubaa dhaqeetiin laala. Jaarsi kiyya immoo dhaqin naan jee akkamiin godhaa jennaan, qaalii jaarsa keetiitu ka ummaa teetirraa irra dirqamaa jeen duuba Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Ikhwata iimaan, jaarsilleen haa ta'u haqa kanallee irraa qabaatu. Ammoo dila kana itti jabaachuu hin qabu. Ammoo haqa guddaa irraa qaba. Jaarsi jaartii irraa haqa qabaa. Adaa'u haqqi zawjii xariiqatu li adaa'i haqqi Illaahi subhaanahu wa ta'ala. Yaa haadha manaa, yaa haadha warraa, haqni jaarsa keessa irraa qabu haga gartee yoo ati haqa jaarsa keetii gaggeesse, yoo qaalii isaa goote, yoo haqa qaalii maali haqa jaarsaa guutte, akka nama haqa rabbii guutuuti duba. Haqa rabbii guutuu irraa duba. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan rabbii akkana jedha: walladhii nafsii biyadihi laa tu'addi almar'atu. Dhageeffadhu meeqa jalatti, yaa ukhtii islaamaa, meeqa jalatti dhageeffadhu. Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtu kakadhe, intalti takka haqa jaarsaan guuttu hattaa tu'addi haqqa zawjiha, laa tu'addi almar'atu haqqa rabbihaa, afwan, intalti takka haqa rabbii isiin guuttu hattaa tu'addii haqqa zawjihaa, haga haqa jaarsaa guututti haqa rabbi isii guutuu hin dandeessu jedhu. Hattaa law sa'alahaa nafsahaa wahiya, yooni fi inni jaarsi jechuudha, abbaa warraa isii waan fardi dalagu jiru, isii biddeena buusu jirtu, takkaa'u isii eelee irratti waa dalagu jirtu, yoo wanni isa illee jalaa baduu deemte, yooni fi lubbuu isaa irra barbaada jaarsi abbaa warraa, koottu jeen sittii naa deemi, koottu jeen, waan sanichi dhiiftee qaalii isaa san owwaachuu qabdi duuba. Qaalii isaa owwaachuu qabdi. Kunis haqa jaarsi jaartii irraa qabu irraa duuba. Yaa ukhtil kariima, yaa obboleettii qaalii, yaa nama jaarsa qabu, adaa'u haqqu zawji min asbaabi dukhul aljanna. Qaalii jaarsaa godhuun, haqa jaarsaa guutuun sababaa jannata itti seentu irraa beekitu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jee? Idaa sallati almar'atu khamsahaa, dubartiin takka yoo nifi salaat shanan sii salaatte, wasaamat shahrahaa, ji'a sii ta ramadaanaa san yoo nifi soomante, waxassanat farjahaa, qaama sii khasaalaa san yoo nifi tiifatte, وأطاعت زوجها، yoonii fi qaalii jaarsa sii goote, qaalii abbaa manaa yoonii fi goote, qiila lahaa udkhil jannata min ayyi abwaabin shi'ti. Akhrajahu Ahmad wa sahahu al-Albani. Hulaalee jannataa irraa huluma feete seeni siin ja'ama jira Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Idan qaalii abbaa warraa keetii gootee hulaalee jannataa irraa tan feeteen seenuutti si woyyamu, qaalii abbaa manaa, haqa abbaa manaa miitee gartee gara ibiddaa deemuun si woyyaa, san si filata duuba. Kanaaf uktii, yaa obboleettii islaamaa, haqa abbaa warraa eeggatuutu sirraa eegama duuba. Akkasuma yajibu ala zawjati talbiyatu haqqi zawji fil firaash maa lam yakun dararun. Yooni fi jaarsi kee si yaame, sitti haajamee firaashatti koottu jee yoo si yaame, isa jala owwaachuun akka fedhe yoo taatu, fayyaa qabaannaan, rakkoo qabaachuu baattee, yooni fi inni sitti haajamee haajaa firaashaatti si yaame, yoo ati rakkoo qabaachuu baattee, isaa owwaatamuun isaa, yooni fi rakkoo qabaachuu baattee, dirqama owwaachuun. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Maaltu nama hedduutu rakkoo kana nama hedduu himate. Nama islaamaa irraa kun hin barbaachisu. Dubartii islaamaa namni kun maaliif fuudha? Haqa hunda olii guutuudhaaf fuudha duuba. Namni jaarsa jaartiin haqa hedduu irraa qaban, jaarsi jaartii qabu tana yeroo itti haajametti argachuu danda'uu qaba. Haqa isaati jechuudha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Idaa da'a ar-rajulu imra'atahu ilaa firaashihi. Yoo gurbaan tokko haadha warra isaa gama firaashaa yaame, fa'abat, yoo ni fididde, fabaata ghadbaana calayhaa, jaarsi irratti aaree yoo kabulu taate, la'anatha almalaa'ikatu hattaa tusbiha. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Maleeykaatu nama intala tana abaaraa bulaa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Dubartii irraa meeqaatu jira? Ta odoo jaarsi manaa eeguu alaa waarii deemtu. Ta osoo jaarsi asii eeguu ciisee eeguu ta waan tuutan kanaa ganda keessaa deemtu. Gurbaa tokkootu jira jan duuba. Halkuu haadha maarree kootu ni rafnaa jeetu alaa yaama jan duuba. Kuni ta'uu hin qabu. Jaarsi haqa sirraa qaba. Manaa gabboo hin qabdu. Taa'uu qabda. Yeroo si taajametti. Arkachuu qabaa, si arkachuu qabaa, haqa jaarsi sirraa qaburraa yoo kun duuba. Yoo jaarsi si yoo nifi guyyaa siyaamee sirraa dhabe, waan sirraa barbaadu argachuu dadhabe, maleekaan guyyaa guutuu si abaaraa oolti. Halkan yoo taate maleekaan guyyaa guutuu halkan guutuu si abaaraa bulti. Abaarsa maleekaa jalaa fagaachuudhaaf qaalii jaarsaa guutuun hedduu dirqama duuba. Namni hedduu jigaamma waa hedduu beeyna, manguddummaallee hedduu waan kana irratti teenyee jirru waan ta'eef, ikhwatal imaan, rakkoo guddoo bika kana jira. Namni islaamaa jaartiin haqa jaarsaa beekuu qabdi. Jaarsileen haqa jaartii beekuu qaba. Kun ammoo gaafa bika haqa jaartii geenye qacaroo dubbachuu hin dandeenye. Amma jaarsii jaartii irraa haqa qaba. Yeroo barbaachisanitti itti haajamatti hirkachuu danda'u qaba. Akkasuma dubartii hedduutu jira duuba. Dubartii amata meeqa kunoo akka kana keessa jirra, waa takka illee ittiin dhiyaatu, waa takka illee akka kiyyan guutu hedduu namni kana himate duuba. Kun ta'uu hin qabu. Yoonii fi abaarsa maleekaa barbaadde, yoonii fi gartee gama dilii deemuu barbaadde, qaalii jaarsaa diduu sirra jira, diduu dhabuu sirra jiraata. Yoo diliin gartee abaarsa maleekaa kana sirratti argamuu barbaadde didi. Ammoo yoonii fi jannata barbaadde, hulaalee jannataa irraa seenuu barbaadde, qaalii jaarsaa godhuun sirra dirqama duuba. Akkasuma mallee haqa jaarsi jaartii irraa qaburraa luzuumu beeytihaa falaa takhruju bighayri idni zawjihaa. Jaartiin haati warraa mana taa'uudha. Manarraa gabba'uu dhabuudha. Hayyama jaarsaatiin malee. Hayyama jaarsaatiin malee manarraa gabba'uu dhabuudha. Jala muraa beekaa kana. Dubartiin teenya amma eessa jirti? Ala jirti. Yoo jaarsi taa'e jeen yoo nufi geeratii biraan dhaqa. Warra keenya laala. Sakuu warra keenya laaluu dhorka. Fira keenya maxxanfachuu dhorka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي سبحانه وتعالى مالجا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. رب سبحانه وتعالى dubartiin manaan tolti. Akka shari'aatti yoo haajaan daruurii isaan qabdi malee mana taa'uu qabdi dubartiin. Dubartiin yeroo gabbaatu illee uffata bareedaa, uffata isaan qaama isaanii mul'ifne uffattee gabbuu qabdi. Kanaaf qaalii jaarsaatiin malee gabbuu hin dandeessu dubartiin. Shamarran keenya meeqaatu kana gaalaal haa xiqqaatu haa guddatu, hattaa manarraa gabbuu, hulaa gabbuu qaalii jaarsaatiin ta'uu qabdi. Yoonii fi kana diddee, aji isaa godhuu diddee, qaalii jaarsaa godhuu dhabuu jaamti, haaqa isaa isaan guunne jechuudha. Aisha radiyallahu anha wa ardaa gaafa gartee taarikni guddaadha, gaafa tokko isii irratti jechi sobaa kijibni tokko irra kaayame. Gaafa kana isii manarraa gadi hin baane duuba. Mee gabbeetiin waan kana qoradhee dhugamoo kijibaa magaalaan tun waan jirtu laaleetee, Rasuula alayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuula Rabbii, mee na hayyami gadiin bahaa jettee Rasuula keenya alayhi salaatu wasalaam gaafatte. Fa'aadina lii jettee laala go'a deessitu. Rasuulli akkasiin na hayyameetiin gabbeeti. Hayyama isaatiin gabbaati duuba. Beerri Rasuula keenyaa ummahaatul muslimiin ajaja Rasuula keenyaa malee gabbuun ture duuba. Kanaaf waan fedhe keessatti jaarsi kee yoo siin hayyamin bakka takka illee dhaquun isiirraan eegamu duuba. Qaala Sheekul Islaam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala falmar'atu, qabadhu, dubartiin takka cinda zawjihaa jaarsisii biratti tashbahu raqiiqa wal asiir, akka gartee gabra osoo hin ta'in, nuti hundinuu gabra Rabbiiti. Dhiirtiinis dhalaanis abiida Rabbiiti, gabroota Rabbiiti. Walaakin ammoo bifa silaa gabritti jiraatutti, akka namni hidhamaan, namni hidhame tokko waan dalaguu qaba, waan dhiisuu qaba. Akkasi jiraachuu qabdi, akka nama hidhamee jiru, akka nama gabraatti mana kana jiraachuu qabdi. Hoggaa akkana jaan dubba kana qofa irraa qabatee, gartee kana qofa qabatee mirgan amantii islaamaa keessatti dubartii mirgan qabdu, kalli baalakum wallaala. Kuni nama sammuu isaa dhiphaati. Akkas jechuu miti. Amantii islaamaa mirga guutuu akka dhiiraatti waan dhiirti qabdu dhalaanis argachuu qabdi jettee hojjetaa kan deebtu. Walirrijaali alayhinna darajaa irraa haa qabaatu malee isaanis akka qaban dhiirtiis walqixa qaban duuba. Kanaa miti waliin jiru. Dhalaan qaalii jaarsaa godhuu keessatti, jireenya keessatti, haqa qabaachuu keessatti bifa saniin jiraachuu qabdi. Falaysa laha an takhruja min manzilihi illaa bi'idni. Namni tokko hidhaa jiru hayyama nama isa hidhee sanii malee sosoo danda'a hin danda'u. Namni gabraa tokko yoo fi inni ajaja isaatiin malee waan takka godhuu danda'u. Akkasuma dubartiin tunis hayyama jaarsaatiin malee waan takka godhuu dandeessu. Sawaa'uun amarahaa abuuhaa oommuhaa. Yoonii fi Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yoonii fi abbaasii haatitii isii ajajanillee, bittifaaqil a'imma, waliigala ulamaa'iitiin qaalii jaarsaa dura dabarsuu qabdii jedhuba. Akkasuma haqni jaarsi jaartii irraa qaburraa adamu tatawwuci bisawmi illaa bi'izni zawjihaa. Jaartiin soomanuu dhabuudha. Soomana sunnaa soomanuu dhabuudha. Yooni fi inni hayyameef malee mumkin guyyaatti haajamuu danda'uu mala. Itti haajamuu mala. Yeroo itti haajame sanitti yoo isin soomanaan qabeetteen ni diloojitu. Ma'annahaa ibaada waan jirtuuf ibaada jiraachaa walaakin ammoo haqa jaarsaa guututu irra caala duba. Qaala Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam yaa dubartii garii waa jajjabeessitu. Yaa gartee ta osoo niif jaarsi mana jiru osoo jaarsi bira jiru soommanaan qabattee haqa jaarsaa miitu. Rasuulli akkana jedhe dhageeffadhu. Laa yaxillu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuhaa shaahidun illaa bi'idni. Halaal hin ta'u intala dhalaa takkaaf soomanuun halaal hin ta'u. Haala jaarsi isii bira jiruun illaa bi'idnihi hayyama isaatiin. Shuuf hadiisa kana muttafaq Bukhaarii Muslimtu odeesse. Kanii fi soomana ibaadaa sanuu hayyama jaarsaatiin malee otoo bira jiru soomanuun halaal hin taane maalayyaa ala gabba'uu, maalayyaa aruuza dhaquu, maalayyaa bikka takka takka dhaquu, maalayyaa haajaaf abaluu bira dhaquu, geeree fi bira dhaquu, bikka hamtuu dhaquudha duuba hayyama isaatiin malee. Kanaaf haqa jaarsaa eeguun hedduu dirqama akkuma haqa jaarsaa eeganitti haqni shamarraniitis haqni jaartii maal akka fakkaatu inshaallah itti dhufnaa ammaaf ammoo kutaa kana ammaaf ammoo boqonnaa kana xiqqoo booda wal jechaana hagasiif inshaallah abbaan warraa haati warraa nageetti nu turaa isin jenna hundi keessanuu wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu boqonnaa booda wal jechaana inshaallah.